Assalaamu alaikum uummanni Islaamaa akkam naaf jirtu mee xiqqaaf guddaan namaa cuftummaan keessanii kan gamanaaf gamaa markazni Nurul Hidaayaa har'a isin waamaa gammachuudha qabnaa seenatii qoodamaa simannaan keessanis irra deebi'amaa ani haa dhufu jennee hundumti keessummaa nyaadhatii nuuf dhugaa hunduu ni argamaa waan feetan dubbadhaa nutu ajajamaa nyaata isa aadaa ammas kan ammayyaa nuuf nyaadhatii dhugaa jennee bil'aafiyaa adda baasee himuuf yeroo na daangessaa filadhaatii nyaadhaa kan barbaaddan keessaa waa'ee qophii nyaataa asittiin gabaabsaa amma kallattiimaan achiisin dabarsaa Allahu sagantaan Akbar. Allahu Akbar. Hamilee warri gubbaa kana rafuu jettanii sagan- dhugaa rabbii warra jalaa kana baafadha malee. Allahu Akbar. Ayyee. sagantaan nu qabnus gaggeessaa biyyaatii obboleettii keenya qaalii obsinaan jedhamti qophii xumurattee galuu fi biyyattii du'aayii barbaaddee deemuudhaan duratti sababa kanaa fi affeeramtan asitti yaa obboleettii koo baganaaf gammaddee rakkoo fi gidiraa hundumaa obsitee rabbii kan kee guddaa hirkoo taasifattee hadhaa biyya namaa hundaa liqimsitee markazaaf qura'aana daawwitii godhattee aarii kee hundumaa keessatti irraanfattee waan hundaa gonfachuun guyyaa har'aa geette. Koongiraajuleeshin baganaaf gammaddee waan hundumaa obsuun jala tattaafattee kaayyoof karoora kee galmaan nuuf gahattee baganuuf milkooftee guyyaa har'aa geettee yoo karaan fagaates garaa Allahu dhawwa. Akbar. Allahu Akbar. Yoo karaan fagaates garaadhaan wal biraa jiruun biyya namaa kunoo akka kanaa yaa obboleettii teenna hedduu si jaalannaa fuulan wal wallaallus obbolummaa qabnaa yaadan walii beeknee walis jabeeffannaa nuti obboleewwanii wal malee maal qabnaa haga waliin jirru toltuu waliif yaannaa hamturraa wal dhoogguun gaariitti wal yaamnaa ummii sudeesteenna amala qabeetti nagahaan nuuf gali gara biyya keetii ashaqii gammadi guyyaan kun keetii wal si haa agarsiisu abbaa sudeessi keetiin hundumaa isaatu firaaf aalii keetii gammachuun jiraadhu maatii kee waliin nurraa hin fagaatin siin jenna asumaanii ustaaza keenya qaalii yaa ustaaz bayaani galatoomaa Allahu jedha Akbar. Allahu Akbar. Ustaaza keenya qaalii yaa ustaaz bayaanii galatoomaa jedhaan carrama kanaanii guyyaan kun bareeduun sababa keessanii umrii nuuf dheeradhaa baabaa keenya qaalii hedduu isin jaalannaa lubbuu teennaa olii waan hunda keessatti nu jalaan haftanii sagantaa qopheessuuf nu waliin rakkattanii ustaazan affeeruuf walii gaffiidanii guyyaa kana tolchuuf hedduu cinqamtanii maalumaan deebisnaa galata keessanii rabbiin isiniif haa kafalu jannatal firdawsinii kanatti aansuudhaan hundumti keessanii sagantaa keenya irratti warri argamtanii ulfaadhaan isiniin jedha jazaakallahu khayranii walaloo kootillee asit dhaaba'anii galatoomaa isiniin jedha waan na dhageettaniif wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu shukran. Bismillah jedhee maqaa rabbii dursee alhamdulillahi shukrii itti aanfadhee ergamaa calamaa nagaa fi rahmata rabbu fadhee sallallahu alaihi wasallam amma achi dabaraa gara waan dhiyeessee anaa dhufu jedhe keessummoonni martuu nagaa isin gaafadhaa dursa akkam jirtu nagaa isin gaafadhaa dursa akkam jirtu unkaan danaamattu afaan amaaraatiin unkaan danaamattu isiniin jenne afaan amaaraatiin weelkaam isiniin jenne afaan faranjiitiin anaa dhufu jenne afaan oromootiin marhaba isiniin jenne marhaba isiniin jenne afaan arabaatiin Farisoo isiniin jenne afaan Somaaleetiin baga nagaan dhuftanii keessummoonni martuu kan ba'aa fi dhiyaa kan fagoo fi dhiyeenya fataa kan dhiyaa fi fageenya fataa jedha ballamanni keenya fataa jedha ballamanni keenya hedduu isin jaalataa beekaa keessi keenya kan fagoo irraa liinkii yoo hammattanii dhuftan marga sanuur jannaa keessa baga nuuf argamtanii marga sanuur jannaa keessa baga nuuf argamtanii. Hunduu qopheessinee dhufatee saniigaa zarraa harkaa diddiqadhaa nyaatas qopheessinee harkaa diddiqadhaa nyaatas qopheessinee har'a hunduu nurraa dhabnee gallee qofa akka isinirraan dhageenye dhabnee gallee qofa akka isinirraan dhageenye alhamdulillahi karraan Allahu beesee Akbar. Allahu Akbar. Dekadaan daga. Akkan.
Alhamdulillahi umrii teenya keessa barakaa keessee kaarraan nu geesse guyyaa har'aa kanaan kan nu geesse niimaa ta'e yoomiin odeessee fita yaa rabbi niimaa ta'e yoomiin odeessee fita yaa rabbi obboleewwan koo qaalii baga itti geessanii gannoo fi aasiyaan baga irra geessanii guyyaa seenaa qabu kan dagachuu hin taane koongiraa sillachuu guyyaa seenaa qabu kan dagachuu hin taane koongiraa sillachuu. Ustaaza Koostaa Salaamuddin Kadiinii barsiisuu Rabbiin oltee heessi haa qal'inisu jannataanii jazaa kee yoomiin odeessee fixa jazaa kee yoomiin odeessee fixa gochaa fi jecha kee wal cinatti ilaalee gocha keetu jecha kee caale. Gochaa fi jecha kee wal biratti ilaalee gocha keetitu jecha kee caale dukkanarraa nu baaftee nutti gootee maqaa siyaa milkeessu rabbiin abbaan haqaa siyaa milkeessu rabbiin abbaan haqaa ka asiin nu geesse nutti dadhabdee firii kenna arguudhaaf hedduu laffaate ustaaza Koostaa Salaamuddin qabda galata guddaa jazaa kee maal jedhee odeessaa galata guddaa qabda nu bira galatoomisiin jedhuuf jechi sitti xiqqaata namni wooma qabu waliif laata waan hin jedhuun dhabee laata maal godhu laata waan hin jedhuun dhabee maal godhu laata. Allahu akbar. Allahu hundumti keessanuu galatoomaa jechi galatoomaa jedhu baay'ee isinitti xiqqaata. Galma guddaa qabdanii onnee teenya keessaa maal jedhee odeessaa galma guddaa qabdanii onnee teenya keessaa maal jedhee odeessaa. Yaa gamtaa imala guddinaa bari isiniin barattee sagantaan eebbaa fi aruuzaa bari isiniin barattee sagantaan eebbaa fi aruuzaa bari isiniin baana yaa gamtaa imala guddinaa yaa uummata jaalalaa yaa uummata kabajaa jazaan keessan maal jedhee odeessaa jazaa keessan maal jedhee odeessaa galata guddaa qabdanii galma onnee teenyaa keessaa maal jedhee odeessaa. Allahu akbar. Maal jedhee odeessaa ofii teessan keessa rabbiin isiniif haa kaa'u waggaa kuma ofii teessan keessa rabbi barakaa isiniif haa kaa'u waggaa kuma. Ustaaza koo qaalii hedduu galatoomii galatni sitti xiqqaataa namni woomu qabu waliif laata maal jedhe waan hin jedhuun dhabee laata. Obsaa fi gorsaan natti himtee har'aa asiin nageesse sababa keetiin har'a as ga'e garabbiiti karaa naaf taatee riqicha naaf taatee sirra bobbahee gala maqaa koo Nasiimaa Shaafii jedhamaa dhiifama maaf waan dogongorri yoo jiraate as keessatti.